dafaca'u addan facaasiniiti walitti qabe. Walitti si qaba Rabbiin. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakaatu. Warreen qilleensarraan nu hordofaa jirtan hundi keessanuu gartee salaamtan qilleensarraan isin bira haa geessu jechaa inshaallah gara milkii fuulduraa gara gartee khayrii dalagataa hanga addunyaarra jirtu osoo gaa wattafati saaq bisaaq osoo gartee nu bira hin gahin dura dalagannaa rabbiin gartee warra dalagatee irraa milkaa irraa rabbi nu haa godhu inshaallah. Maali jennaan nama gartee nama walitti araarsu rabbiin ni jaalata. Nama immoo nama addaan diigu gartee jannata hin argatu jedhan ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam. Nama gartee nama walitti araarsu nama mataa walitti qabuu danda'u irraa rabbiin tokko nu haa godhu inshaallah. Namni addunyaa irratti waan gaarii hin hojjetiin akhiraatti maal waan gaarii eeggatare asirratti hin dalaganne addunyaa tana gubbaarra jirti wanni dalagattu wanni takhatti nu kennamu wanni qabritti gabbuunee nu kennamu waan nuti addunyaa irratti dalaganne khayri taatu sharri taatu wama gartee nuti asitti dalaganne inshaallah warra sharrii dalagatee miti warra khayri dalagaterra nu haa godhu inshaallah. Rabbiin haa milkeessu. Arra gaa maali jennaan wardaadhaa fi biiftuudha. Akkam yoo isaan karaa araaraa walitti gaa araarsuu barbaada isheenni nama tokko gaa hogguu wal dhabee wal muriin hoggaa gartee dhiibbaa irra geggeesse dhiibbaa irratti geggeesse sun gaa yoo rabbiin araarameefis hin beektu yoon gartee gaa rabbi kadhattee fi rabbiin gartee araarames rabbi waan fedhe namaa araarama waan dilii ardii tanaa fi samira guddattu rabbi namaa dhiisuu danda'a inshaallah. Rabbiin gaa haa sirreessan isuma araaramaadha gartee haa gartee gaa Itoophiyaa jiru bakka takka waan dhaquun qabu isin lamaan ammoo wal bireertanii dhiifama waliin jaa araaramaadha kan hin barbaadu isinirraa araaramaadha rabbi jecha walitti araaramaadha jechuudha barbaada inshaallah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaan arrahiim maaliki yawmiddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim. Eega namni rabbitti amane namni gartee rabbii tokkicha beeku namni gartee rabbii tokkicha abdu nama akka fiitiif bira kuta namni rabbiin waan fedhe rabbiin ardii tanarraa na balleessuu danda'a rabbiin gartee hagaara fi samii hagartee ardii uume utubaa malee samii ol fuudhe namni beeku waan namni balleesse rabbii jecha bira namaaf kuta araaramaadhaan isinin ja'a. Namni muslimummaa himatu namni gartee gaa waan fedhe yoo wali balleesse dhiifama wayitaan maaliif jennaan jazaa rabbirraa barbaadadhu. Nama akka keetii jecha nama akka keetii jecha dallantee waan balleessin dallantee daftee boolla namaa hin qotiin waan fedhellee yoon isin dalage birmokota akka nama gartee gurra hin qabne birmokoti wanni immoo bira kutuu hin taanetu jira addunyaa tanarra. Diini yoo tuqame hin kutiin abbaa feete bira yoo diin tuqame abbaa feete bira hin kutiin yoo haajaa tantee taate yoo namaaf irra kuti waan fedhe yoo si balleessallee gajjiiduma bira kutii fi rabbiin qajeelchuu danda'a. Hagaa namichi sun itti deddeebi'u bira kutii. لا إله إلا الله محمد رسول الله نمني جدا ولمدين ديغا ولي أنقلاسو مدتنا زمن أما خسروا زمن يؤتي خفته نمني جمدو
zabana yoo ati wallolte namni gammadu zabana gartee yoon ilmaa waan intaane badii heddummeessitu namni sii gammadu maali zabanuma akkam keessa irraa zabana yeroo gartee namni lamaa wallole daran adda hiisu keessa jirra maali zabanaa zabana yoo ati kuftanii wal isin qabne sitti qawlu keessa irraa maali zabanni kana zabana walii obsuu hin dandeenye keessa irraa maali zabanni kana yaa rahmaan najaa nu baasi silaafis zabul aakhir keessa irraa zaman irraa dhumaati rabbiin gaa nu haa milkeessuu rabbiin danda'aadha karaa khayriidhaa nu haafuu karaa sharriidhaa rabbiin nu bobbaasini karaa shayxaanni gartee summii facaasaa deemu jala rabbiin nu haa baasu insha Allah إن شاء الله اللهم يا ربي يا رحمن الرحيم يا ربي خلاقن كنوفت يا ربي ملكين هو أتنو ملكي ستمالي نوتيواتك درجة هندن دين يا ربي وابيتون أبنا انتايني إفس والآني نمس والآني ججودا إفس والآني نمس والآني قلبي تي طهاري نملي طهاري إفيك أجيلي نملي قليج إفي غرفمي نملي غرسي تانا أبرد بين أستبتي إفي نما واقبو تكدن دي نما واقب سيسي إفي نما وابرز تكتاي نما وابر سيسي نملكو تاي جودا أبداً وان كرتي بيكون ساكت كشاك عبدالرا تيسير رفينين خائي دلقدون بكتي ستي خائي برسيسي من دا إرم بربادني فجأس بيكم سا ميلالي أما غران وغلچني الدنيان كارونتي الدنيان كارونتين نورت والتي أموما مغرن وغلچني لالامي براتراي نما ولا قدم فقيسني ولتي سيتي دلغت خيري إسان لي دلسيس خيري نما غرتي أدف jajjabaadhu teessee irrafiini osuma teessee raftuu akhiraan sitti dhufiini jajjabaadhu fi keetii fi mudhii hidhadhu namallee jajjabeessi mudhii hidhiif ol ka'ii dhaabbadhu diin harkatti qabadhu ol ka'ii dhaabbadhu diin harkatti qabadhu ifi keetii duratti immoo diin irratti qajeelchi soo nama qajeelchine dura amala kee laala namni ati waa himtuubsini amala kee sirreeffadhu hoggaa namaa himtu amala kee sirreeffadhu hoggaa nama walitti araarsitu akkaataa shari'aan sirraa feetu san dalagi zamana akkam keessa jirra zamana namni waliif obsuu hin dandeenye zamana gartee irraa booda barru leenconni warri nu dura qote ibidda walii riqimsaa wal bira kutanii waliif bira kutaa turanii nuti akkaataa gartee itti balleessinu barbaanne malee waan tolchinu hin qabnu maaluma يا رب يا الله يا رب الراقي بلت يا رب يا رحمن الرحيم اركما خينيز دغچو اندن دامو نيادنا
صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا نراقب يا رحمن الرحيم يا رب يا رحمن الرحيم يا رب يا رحمن الرحيم كلا خير المجلسين يوم حندا وحركة زرع بنا يا رب يا الله يا رب يا رحمن الرحيم يا رب يا عزيز يا كريم يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب الدنيا رتس مقصارتي آخرة تس مقصاري يا رب يا رب يا رحمن الرحيم يا رب تقبل منا أنت يا رب صلاة راكبة لي يا رب دعاء راكبة لي يا رب خرايا لنوتولتي يا رب خرا خيري من شر درسيسني يا رب يا الله يا عزيز يا كريم يا الله يا رب يا رحمن الرحيم يا رب يا الله يا رب ورا صلاة الرايس نقوليني يا رب ورا صلاة الراي نقولي يا رب يا الله يا رب ورا صلاة الراكب ورا الرايس نقول يا رب يا رحمن الرحيم يا رب يا الله يا رب ورا قبرين الراب لا تملي ورا قبري ولك عبد الراي يا رب نقوليني يا رب يا الله يا عزيز يا كريم يا الله يا عزيز يا كريم يا الله يا عزيز يا كريم يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. الحمد لله رب العالمين.